akkas jedha matarreen walaloo kootii akka waaqayyoon natti ibsetti waaqayyoon malee hin qabaatin waaqa biraa jira tolfamaan jira waaqa biraa isa ejji mo'eef ejji waaqa isaati isa machiin mo'eef machiin waaqa isaati isa hameen mo'eef hameen waaqa isaati hameen yeroo jennu jechuudhaaf kan nama matan waaqa tolfamaadha. Hankeenya garuu isa kana miti bukkeetti hin qabaatina waaqa biraa waaqayyoon malee hin qabaatin waaqa biraa isarraa kan hafe waaqni biraan maaltu jira ofii isaan dubbata ofii isaan murteessa waaqayyoo koo kanaani maalittan fakkeessa karaan dhugaan isin jiru ka Yesuusin maleessa ulfina waaqayyoof galata dhiyeessa. Kanaafi galata isaanii maqaa bal'isii afaan koo isaan nama ta'e manaan eenyummaan koo isaan ammayee galaamisatu namarraa kanaafan gochaa isaa dubbachuudharraa waaqayyoon kan qabu waa tokko hin dadhabu ulfinniif galanni teessoo isaa qaqqabu ulfinniif galanni teessoo isaa qaqqabu. Ajaa'ibaan kamsa baay'ee nama dhiba kamimeen qabdiisa isa qoree ilaalu garaa dhagaa keessa isa qixxeetti ilaalu hiyyeessaaf sooressa. Isa samii kana utubaa malee diriirse isa ofii du'anaaf isiniif fayyise gaarummaa waaqayyoo guuteen irra ba'e kanaafan gochaa isaa waltajjii irra ba'e jedheen yaadan qabu ani isiniif ibsa waaqayyoo filichaa garaa kona ciibsa. Baay'ee nama dhibaan gochaan waaqayyoodha. Maashaan qaama keenyaa kun isumaan diriiree isumaan kottoonfata naannaan onnee keenyaa kun illee isumaan raawwata. Sombi keenya arganuuf jamaa ajaja isaa barbaachisa sobaaree barsiisa kun wal nama gaafachiisa jedheen yaadan qabu isinii baddeessaa waaqayyo gooftaadhaaf irra deebi'aati galata dhiyeessa. Maandoo saree gochaa isaa nan dubbadha maleessa fedhii isaa taanaan malee eenyutu irra ga'a akka hojii isaa tanaaf isin keessa ajaja isaatiin ta'am libsuun ija keenya isumaan ol kaanee isumaan gatteenya galateeffadhaa mee waaqa abbootii keenya. Yoo fedhii isaa ta'eedhaam jama biiftuun kun kan ifanuu laatu fedhii isaan ta'u taanaan dacheentu kun iyyuu ofirratti nun baatu gaarummaan waaqayyoo kun mee hundumaa fuudhi ba'a fedhii isaan ta'u taanaan beekaa dacheema kanatti darbatee nu tufa jedheen ani waa'ee waaqa koo isinitti odeessa kan isinitti tolee galata dhiyeessa kan isinitti tolee galata dhiyeessa. Jamaa eebba isaa nuu dhangalaasee waaqayyo akka bokkaatiifu lubbuu isaas nuu laateem anaaf iyyuu siifu gochaa isaa hubateetiif daawud abbaan faarsaa kan inni qullaa buusee akka nama machaa'ee ajaja isaaniitiin foon keenyaaf lubbuun keenya illee kan jiru wal keessatti qindaa'ee gochaa isaa kan baree jannata qulqulluu galuuf dhuguma qophaa'ee gochaa isaa kan baree jannata qulqulluu galuuf dhuguma qophaa'ee. Waa'ee waaqa keessanii ta'a sammuu keessatti qalbeeffadha an gochaa isaa yommuu yaadu baay'een dinqisiifadha waa tokkon isinitti maamee sammuutti yaadadha. Hundumtuu na argaa jirtu ammatu ija koo kana fuudhee iddoo gurraa taa'e gurra koo kana fuudhee immoo iddoo ijaa taa'e silaa namni kolfoofsee dhuguma na ilaalaa taa'e. Jamaa ammatu harka koo kanatti quba kana ciree akka godhee jumunjumu silaa namni kun jamaa kolfadatti hin dhumu. Beekaadha garuu waaqayyoo beekaadhaan garuu waaqayyoo hin jiru waa humti fokkise qaama keenya keessaa waaqa akkasii kanaaf guddisaa ilillee dhiyeessa. Nan dubbadha gochaa isaa irra deddeebi'ee maqaa isaa waammatee eenyutu gad deebi'e. Anaaf isiniif jedhee fannoo irratti of dhiphisee ilmaan addaa hundaa cubburraa fayyisee gaarummaan waaqayyoo jamaa inni musafaramee agartuun ija keenyaa isumaan nu baname mee kan jirtan as keessaa waa'ee waaqa keessanii taati sammuu keessa naannessaa kaan immoo ciisaa jira hospitaala keessa kan fayyaa qabdu mee harka kee kan kiisii kee keessa waan sitti dhaga'ame waaqayyoo dhiyeessa yoo san walaloo koo gaashaan isinii baddeessaa jedheen yaada qabu sitti beeksisaa waaqayyoodhaaf ilillee dhageessisaa. Mee waaqayyoo yoo kadhannee fayyaa sarraa arganna mana isaa bitachuu maalumaaf dhowwanna. Anis walaloo koo kan akka waaqayyo natti ibsetti isinii fideera sammuudhaan dadhabee maal yoo qarshiin ni birlee amilee guddaa isaa maal isinirraa dhabee. Nan dubbadha waa'ee waaqa keenya isaan nama ta'e nuun eenyummaan keenya yommuu fannisan warri Yihuudootaa
Fitaa itti buusanii hirmaatan wayyaasaa. Fannootti rarraasanii Yesuusin qullaasaa. Yesuus waa'ee keenyaaf fannootti waqarameef lapheensaa yommus jala teessee boosiin Maariyaam harmeensaa. Maariyaam haati isaa fannoo jala teessee waa'ee ilma isheetiif guddistee ni boossee. Waan isin gaafadha harmoonnas teessanii amma duubaan isin biratti fannisanii ilma keessanii dhuguma ilaaltuu ree dandeessanii. Maariyaamis waa'ee ilma isheetiif ni raafame garaan ishee guddistees ni boosse lolaastee imimmaan ishee. Yeroo fannisanii warri Yihuudootaa gooftaa Yesuusiin duukaama turan Maariyaamiif Yohaannisiin fannoo gubbaa irratti achii ol ilaalanii dhiphachuusaa arganii imimmaan lolaasanii. Waa'ee gooftaa isaaniif isaan wal mudanne isaan wajjin turan malee isarraan fagaanne. Yohaannisiinis gooftaa fannoo gubbaa irratti achii ol ilaalee dhiphachuusaa argee imimmaan lolaasee Waaqayyoos kudduu gadi jedhee Maariyaamin badhaase. Kanaaf ani Waaqayyoo keessa sagalee raasee. Waa'ee ilmaa dubbannaan waa'ee haadhaa dubbachuun bayeessa. Kanaaf waa'ee haadha keenyaa irra deebi'eetan isiniif addeessa. Ilma isheef jecha qorumsa dandeesse. Dallaa horii keessatti Yesuusin deesse. Balballi jireenyaa isheen ba'a biiftu urjiidhaan marfamtee jeerra kan jirtu. Diinni waan hongootu utuu isheennuuf jirtu. Uumaadhaa gaditti uumama ni caalti. Dhala namaa wal hin caalchisu wal qixxeetti ilaalti. Rakkachuu namootaa tasa hin barbaaddu. Jireenya boqonnaati kan isheen namaaf yaaddu. Maarree harka rukuttanii maaliif jalaa diddu? Ergamoota Waaqayyoo dhaabbata dhala namaaf bara xumura biyya lafaa. Samma barsiisaa waan jedhan seenichi maaf hafa? Yeroo hundumaatti naannoo fuula Waaqayyoo marsu. Dhala namaa Waaqayyoon walitti araarsu. Dudda namatti hin gatani garaa namaaf laafu. Baay'een gara ergamoota Waaqayyootti maaliif itti shaafu? Waa'ee isaanii yeroon dubbadhu jechanna keessaa madda. Kan namaa wajjin tokko miti jaalalli isaaniis adda uumamni isaaniis adda. Kan isaan irraa uumamanis qilleensaaf abidda. Utuu isaan jiran ta'e sekeendii gidduutti seetanni nu hidda. Harka rukuttanii maaliif jalaa diddaa? Mee ijoolleen Raagu'eeli isatu deddeebi'a Raagu'eeliitu namaaf waaqa gidduu gochaasaaf immoo harka rukuttanii maaliif jalaa didduu? Amantoonnas teessanii ergamaa qulqulluu Raagu'eeliin dafee isin qaqqabaa lafa dhiphuu keessanii. Raajii sobduun harroof waa basaasu Raagu'eeliidha kadhannaa keenya fuula Waaqayyootti kan nuuf ol nuu baasu jedheen yaada koo isinii baddeessa harka rukutaadha jajjabeessa. Mee waa tokkoon dubbadha ka'ee waa'ee jaalalaa waan baay'een ilaala biyya lafaa kana keessa. Mee jaalalli jira anaaf isin keessa? Yeroo ammaa namni badaa umuriidhaan lafarran turu maaliif beektu sababiin isaa inni qabu san qabneef liqeessee rakkoo waliin turu. Akkas jedhu harmoonni guyyaa tokko tokko gaafa waa harkaa dhabanii dhaqanii ganda warra qabanii. Adaraa dhaquun dadhabee gabaa kaleessaa yoo bitattaniitu ta'e adaraa shaboo malakkee tokko naa liqeessaa jedhu. Silaa namni si'anaa ammoo utuu jiru hin jiru jedhee ni dubbatu akkana jechuudhaan utuu jiru dhoowwatu. Malakkee tokko dhiisii hin jiru naannessaa barruutti iyyuu bunatu bushaa'e jedhanii ijoolleen kooyyuu mana keessaa iyyuu jedhu. Amma sirra deebi'anii akkas jedhu. Anoo waan tokko iyyuu hin qabu. Siin iyyuu dhufee gaafachuuf jedheen immoo hin qabdu jedhee shakkee. Watii kee kana miilla moo harkaan hojjette jedhee inni kan keenyaayyuu na qabalee sokkeeru. Mee namni si'anaa rakkoo waliin jiru ulfurutu jiru fooniif lubbuun isaa wal keessa gaafa tokko biraaduu bosoo biyya balleessa. In soba silaa fayyaatti gargaara osoo jiru fooniif lubbuun isaa wal keessa. Akkas jedhu gaafa harmoonni tokko tokko ga'anii akka carraa fooniif lubbuun adda ba'an. Wayyoo yaada bicaaqaa yaastaayi koo biyyoo si yaatee yaariyyaa koo jedhanii kan lafa jiru gaafas immoo dabbaariin koo. Maal godhuu jamaa gaafa namni duu sagalee babbaqannee fayyaatti wal gargaarra otoo wal jaallanne. Mee waan hundaanaa sa'ani gamaaman bira darba. Dargaggoon si'anaa mee amma majajama. Abbootitti yeroo dhaqu gadiitti hin darba. Ifa manaa godhaa isin shamarrooti ka'ee tanaa sa'a waa'ee dargaggooti. Gaafa dhaqu karaatti
Harka kiisii kaayee kolfaa kikiksaa ija abbootii barmootiitti dhaqa. Abbootii barmootiitu wanta godhu dhabee dafee irraa maqa. Yaa muka dargaggoo sittani maana dhaga'i dargaggoo. Ani gabaabbadhe iyyuu abbaa keeti jette harreen gaangeedhaani. Qaroomaan goyyomfamtee abbaa kee faadha kee gadi hin ilaalin. Abbaa kee faadha kee gadi hin ilaalin qaroomaan goyyomfamtee. Lafaa ol biqilte minisaanumarraa argamte. Gaafa deemtu karaa gubbaa ija abbootii barmootiitti naqin dabarsirraa gorii. Yoo akkas teessii miidhagaa jireenyi kee borii. Yoo akkas teessii miidhagaa jireenyi kee borii. Mee hunduma isaan haasaa maaman bira darba. Kayetan haasaa waa'ee gochaa abbaa. Abbaan egaa jooreetu dhala isaa soora. Jooree jaawwareetu dhala isaa soora. Utuu ilmi ciisuu abbaan ganama ka'ee gindii isaa tottolcha. Ilmi garuu achi ciisee cinaacha gangalcha. Abbaan qonnaa isaa deema dadhabaa bu'aachi bu'aa kukkufaa. Dargaggeessi garuu achi ciiseetu sagalee moojjee munaa gaafa dhaga'u achi kukkufaa. Kanaaf adaraa ajajamaa. Barri ammaa kuni bara abaaramaa. Ollaan maatii wajjin maa walii galtee dhabna. Yeroo ammaa kana otuu laalluu wal dhabna. Barri jireenya namaa isa waggaa 70. Ishee kanaaf jedhee dhalli namaa wal balleessuun maaf hatattama? Biyya lafaa kanarra daraa amma jiraannu walii keenyaaf jaalala qabaannu guyyaa dhumaa kana mirga isaa akka dhaallu jedheen yaada koo isin ibsa. Walaloo koo xumureera Waaqayyo bilichaa garaa kana keessa. Kan na barsiise Waaqayyo Waaqni